Amat mare kajijan kan na alkalbi. Eenyu kan gaafa kaawwaa'ee mootummaan keenya jimaa xaraguu qabaa. Yeroo inni jijawusan maafan bantee usta. Hanga ishee usmaan faa lolanii yeroo san lola guddaadhaatiitti gaggeeffame waa'ee jimaa kanaa irratti. Na sodaachiftaan waa'ee jimaa dhugatti na himee haasawaniiti. Maaltu jimaa isaan hin ga'e? Bunninis haraam jaataa koottaa gadi gabbaadha. Waa'ee. Koottaa bunninis haraam jaaga. Hogga jimaan haraam jaan. Dulamaayii hin qabna nuti eegilaa. Eegilaa. Eegilaa leenji dagaa qalloo. Leenci dagaa qalloo. Leenci dagaa qalloo. Waa'ee jimaa irratti akkana jee haasawaa. Dhageeffadhu. Haasawuun koollee haasawuu maaltu naan jee. Otta. الله الحرام وهم يصابوا لما دليل واي جمايو تاد جمان أبار قتيجرا مسكين والله شي موسى سؤالا لينكي دقا كلو أكنا نمني حاسوا جمرة قبدا أكنا يول مخينة لسني مجاوي مخينة تيسان كافدا أكنا يو طيارة لسني مجاوي طيارة خيسان كافدا أكنا gamtaan ulamaa'ii harargee bahaa qophaawee isin eegaa jira hootaaje wanni abbaa argatte wanni isin jiggatan hin jiru qilleensarraa lafatti gabbuute jechuudha. Qilleensarraa lafa gabbuute jira namni haasawaan qabajee fe'ateetuma isheen Muusaa bira dhaqu Shaaman watar bira dhaqu reejarri hootaa jechaa jira qilleensa kanarratti waa namaan hin cinqinaa walillee hin cinqinaa. Isa firra wani tu warra lafaati. Akana. Wani akkana isin cinqaa jiru ijoolleeti yaannin beekadu. Odoo wanni kun lafa sanatti murtii takka qabaate silaa isin qilleensarra waliin loltan. Ammallee inni waan isin irratti wal loluu barbaachisuumi. Waan sheekotiin lafa gatteessee irratti haasoitu yoo haasa'u ni jiraatu. Akana. Atil haraam. Haraam. Huno gaashee huno hayi fitee bar himee bar babbaan keenyaar. Amma yamma haasawaa shee Muusaa tokko goona fitee isin dhaggeeffachiise. Wallaahi bataam. Amma bataamee isin hayyee jaa eegime eegilaa. Oi, asan video abi waa'ee jimaa irratti. Hotta. Dhaggeeffadhaa jirees. Ammoo jimaa obboo nyaatan. Namni jimaanii fi bunni obboleeyyan. Obboleeyyan. Bunni ni nashaatuma fida. Akkana. Waa gabaa jimaanii nashaatuma fida. Akkana. Saniifuu awwanni ni ajaa'ibee fixuu dadhabe. Hayya. Buna kana ittiin buufatan. Hayya. Jimaa kana ammoo awwanni silaa biyyaa himan. Hayya. Rabbi tokko jabaa barsiisu. Hayya. Rasuula faa barsiisu. Akkana. Amantii faa barsiisuun kan jirtu. Jimuma kanatti xiyyeeffatan. Akkana. Dubbii wali nama fakkaatu. Dubbii jimaa dhabuudhaaf immoo. Moo waan inni ta'e beekuu dhabaatu. Moo maaluma nama jechisiif. Akkana. Ammoo isin akkasirraan fakkaatu. Akkana. Yoo jimaan qabaannees. Akkana. Biti teenya bal'oo. Akkana. Akka dhaabnu. Akkana. Jimaa dhaabbadha. Koota akkana. Ama tokko nama rakkaba. Koota. Ama lama nama rakkaba. Koota warra miskiinota warra jimaa raamistan koota isiniif dhaabna. Koota amatuma tokkotti isin dhaqqaba koota. Ilmaan warra olii koota.
Namoonni hoggaa mammoodanii araaraan isaan qabde. Bunni qofti wayi araara nama baasare. Yoo kan hin beekne taatanis jimaan nama macheessu. Jaartii fi haadha nama wallaalchisu. Firreen nama fincaansisu. Baradha. Kanaan isinii dhaama. Obboleeyyan kiyya. Kan na dhageessan. Kan na agartan. Akkasi quba qabaadhaa. Nama jimaan haaraami jiru. Wanni ju'uuf waa namarraa taphu. Wayimmaan hin qabneef ijaa. Wayimmaa wallaalaaf ijaa. Gaaf tokko jaan. Sheerni yamanii tokko. Warra jimaan haaraami jiru kanaan akka je'ee. Mee najjaara lama. Warra mana jaara. Tokkoo farshoo dhugu. Tokkoo jimaa qabee jimaan dalagu. Naafidaa hogga ju'uun. Lamaan hoggu fidaniif. Mana hanamee fooqi jaaraa jeen. Ogwaanii fi duuba mana hiri ol ba'an. Namni farshoo dhugu. Tarkaanfii hin danda'u. Tarkaanfii hin danda'u. Qaamaanii hollata. Fincaanii qabachuu hin danda'u. Achirraa hubee du'e. Kaan ammoo fooqi sun kontiraata fudhatee jaalee bakkaan ga'e. Sheekni sedeen yoo jettaniis imaamu shawqaani. Kanaga qabee fooqi ijaare imaamu shawqaani. Abbaa tafsiiraa hin beektan gaa eenyuutin isiniif sirgila. Jimaana na akka jaan. Akkana. Gaaf tokko ulamaan takka akka jaaniin warra yamaniin. Jimaan haaraamii jaaniin. Warri yaman akka jaaniin. Mee haaraamin naa firdii godhuun duratti waan beekan takka ha. Hukmii dura tasawwuraa duraati. Waan beekan takka firdiitti godhanii. Jimaa kana baala nyaatamu. Hiddataan nyaatamu. Moo midhaansaan nyaatanii jaaniin. Duuba warri haaraami jiru akka jaaniin. Nu waan beenuu jaaniin. Duuba ulamaan yaman akka jetteen. Akka shawqaanii kunfaan. Saahibul beeyti adraamaa fi beeytii jaaniin. Abbaan manaa waan mana isaa keessa jiru. Isumaan beekaa. Ci duuba hin beekanii. Waan beekan haaraamin naa murteessanii. Firraa hin qabaa jaaniin. Akkasuma amma sheekni keenya. Sheekul Useymiiniin. Obbaanii fi jimaarraa gaafatan akka jaan. Waan jimaa warruma jimaa beekuuf dhiifnaa jaan. Waan hin beeknetti seenan jechuudha bara. Amma wanni ajaa'ibaa. Namni gariin faan biyya jimaa teenya tana taa'ee jimaa deemfatee jimaa qamahaa qamahuu baatu waan jimaan bitan masruufa jimaadhaa kana nyaataa kanaan jiraachaa diin baratee ammammaas jechuu warri jimaa nyaatu keessaahuu harariin warri harargee baaseenaa idduu jannatan barbaadan jannata haajaan qaban akhiraa haajaan qaban jechuun waan nama qaanfachiisu. Waan nama qaanfachiisu. Kanaafuu obboleeyyan keenya haasawuma nama gadiitiin naqamaatii suudii fa'u. Akkana. Kanaaf hawwadaayyee fudhadhe jimaa kana bakkitti amma jiru gartee magaalaa Adareeti. Kana qabsoo ga'u. Nama uwwaaleetiin karaa hawwadaayee kanatti qabrii irraa gartee amma mana Mustafaa Yuujee jaaniin naggaatee jimaa beekama achii fudhadhe jimaa kanallee. Tamalkan. Tamalkan. Allah dulu. Yoo haasawaa barbaade. Akkana. Maal jettanii waan wal cinaa kaanii walitti haasawan san. Si wajjin haasawuu barbaanna jedhee. Akkana. Silkii gama keessaatiin na yaammatee. Akkana. Waa'ee jimaa irratti mee niqaasha. Ilmi irraa. Mee wati. Boo isin harargee ulamaa teessan tanaan boonaame. Boo ulamaa harargee jechuun bar ulamaa qomata dhaattee deemtu ni bar uummataan bakka ulamaa harargee jechuun. Ummata wallahi jichi isaaniitii fi gugachi isaanii quraana waliin dhabne. Shuu laalimee ulamaa harargee laal. Laalimee ilmiitirraa mul'ata laal. Laalimee ummata qabeenya ummataatitti hin baxiraanne ummata qabeenya ulamaa harargee jechuun ulamaa harargee jechuun lubbuu ilma namaatiif kabajaa qabdu laalimee. Laalimee ulamaa harargee laalimee. Laalimee yoo akkanatti barte laali yaa ulamaa warra siyoo lilaal lubbuu ummataatitti taphatan laal. Laalimee ulamaa harargee kabi harargee jedhe harkaan lafa kabi harkaan lafa harargee jedhe kabi harkaan lafa kabi ol jedhe kabi harkaan lafa kabi harargee jedhe kana maaliif jennaanii qomatan of dhaatti wallahi
Kaayyo hayyuu taatachum. Afaan Oromoo Harargeen isin gumaachiteen gabbaataniiti. Jimaan haraami jettan atu haraami. Ammoo oduun jimaa kan deemaadhaa jirtu tun namni tokko firrumaa iddiraa fuudhee waanuma waan ji'uu fi waan dhiisuuf soo gargar hin laallanne ifuma biraa fuudhee waan ji'u usoo gargar hin laallanne jechaadhaa jiran malee jimaan ulamaan gurguddoon hundi fatwaa irra kennitee jirti. Fatwaa ulamaadhaa laalladhaa. Fatwaan abbaadha qabdi. Sheekotii gurguddoodha qabdi. Warra fatwaadhaaf ahal ta'e sun qabdi. Namnummaan fedhee ifuma biraa fuudhee eessarraa fatwaa tana kennite yooniif ijaan kan bakkatti hin qabne. Jechuun histiidhaa fi hinaaffaa fakkaatti. Kanaaf ulamaan karayyuu laalteeti shari'aadhaan hordoftee jimaan akka haaraam hin ta'in irra geessee fatwaa addunyaadhaaf gadhiisanii jiran. Kanaaf jimaan haaraamii miti. Miqaana namaa hirkisa malee sheekotiin kitaaba baafte hundi warri halkan taa'ee kitaaba katabu hundi laal nuti Harargeen eenyummaa fi kabajaan qabnu akkanatti quba kana itti ol suunas akkanatti itti geessuunas Harargee biratti bakka jimaatti qaldiin hin jiru. Harargee biratti jimaa keenya irratti qaldiin hin jiru. Abbaa kiyya qaali. Akkana keessa lalloo hin alaa warra jimaa keenya nalame yoo shamarranis laala dhiironni laala akkanas goggoodhaala warra jimaan haraame jiru. Bakka jimaa irratti qoosan hin jiru ana biratti abbaa fedhee haa ta'u. Akkas bitanii nuti. Akkana maal natti ergata geggeestii isaa taa'ee. Fakkaataa jechuu isaanii. Dhaggeeffadha. Wallaahi yoo dubbiin galteef farshoodha jechuun kullumaa hamara al-aqla wa fattara al-badana an al-amali jannabi. Hadisni kun gamni duraa ha arba'aati. Karraa boodaa ha Imaam Muhammad. Waan surrii nama jijjiiree haadhaa fi jaartii wal nama wallaalchisu jechuudha. Waan qaama laaffisee ol ka'ee fincaan sagaraa geeffachuu nama dadhabsiisu jechuudha. Nyaatuma nyaannu kana ammoo yoo biddeena nyaachuu baanne namni jabaatee ka'ee haajaa bahee waa dalagachuu hin danda'e. Ni firraa taa'a, firraa ciisa. Ammoo farshoodha oggoo jaanne. Farshoon surri nama jijjiirti. Haadhaa fi jaartii nama wallaalchifti. Ol kaatee fincaan sagaraa geessuu hin dandeessu. Firran nama fincaanse. Ammoo jimaa oggoo nyaatan namni jimaanii fi bunni obboleeyyanuma. Bunni ni. Kanaaf ani Harargeen qoosaan ta'ee ta'u kana jiraan. Akkana kunoo kaa'alaan barana jimaan jidduu duraa takka nuu kuran. Barana akkanatti maalirra baafna bitamu jeekanatti irra taalaal ta'uu didee akkanatti irra ta'a. Rakkoon rakkuma heelluma dhaabu heellaa dhaabanii yoo mootummaa qotu akkanatti. Waa'ee jimaa uummanni Harargee jimaa wal qabatee jiruuf jireenyi isaa wiixata akka ta'e ni beekna. Kallattii mootummaa naannoo Oromiyaaf laannee lafti Finfinneetti kennamee jira nan beeka. Walgaan ijaaramee jira nan beeka. Faayinaansiin
qarshii rakkina akka hin mudanneef baankiin garaagaraa akka gargaaru kallattiin taa'ee jira. Hojichi maalirra akka jiru eenyatti hin beeku. Waa'ee cimaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أورمو. Kasongo nganawe. Mambani naga. Saya. Aroma tadi kasih. Nganawe. Akan agarde? يا Kani ada kabala. amma warri jimaan haaraan dubbii amma karaa shiyaalii jimmaatiin kaate tana ani wanni narra dhufeef waa'ee jimaa haasa'uu fi miti ani hedduu barsiisaa ture ana haasa'uudhaaf ani kana jandallee godhachuun fedhu nama tokkollee asirratti deeggarullee barbaadu ammoo dubbiin dhiyoo tana sababaa sheekhaaniitiin kaatituun booddee isinatti hin bareenne asuma naadhaa baay'ise tawaa'ee sanii qoloo shee Musaffaan qoma dhawatanii feetan fardaan feetan makiinaan feetan xayyaaraan nuti mustacidii qophoonee jirraa jaan kalaas dhumattee jirti abbaa tikeeta kee murattee qab jechuu yoo waan haasoytu qabaadde wal dubbiin lafan gabbuutee jirti waraana lafoo barbaaddi malee ayyara himiin barbaaddu miskiina wallaahi kana بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين متهاجركم دم يساترا وصو النخوان ورقا رب سبحانه وتعالى والرعلبا بنزيل لفاباز بنتي حرر كيتي يلي جمالي سي براس تكبير داو كبيدو حرر بنزيل خين يقول نجاجي حرر كيتي جمال أبدن نفسي جمال تقو هل كنت فلجان وجه ملكو كنبور وجه إيسان فيرا خبر شورا وسي جمال خين يقول تكبو halale hararabbiin jaalatu nuti fayyadamne gara tarabbiirra argan yoo karaan taanetti immoo miidiyaa kanaa fi gabaa qunnaan bulaa jimaa wal qabate gabaa qunnaan bulaa amma fakkeenyaaf jimaa fa'aa fudhanne ana miidiyaa irra baanii sooshaal miidiyaa irra haasa'uun bari hin feesisu maaliif